kanatu yoo amma Abiyyi dhaqee achirra itti dhaadatu dheengadda makkalaakayaa abdatee hin se'ina. Gaafa wattaaddaroonni itti dhaqan eenyu maqaa eenyu yaammate? Burraayyuu yaammatee bara. Dodola yaammate jechuu bar nama biraatii miti. Anis haa taatu Abiyyis Lammaanis yoo gadi baanee dhaadannee dubbannu waraana utuuba abdannu mi guddaa ka qabu. Isinii fi Rabbi qofa abdanneeti kan dubbannu jechuudha. Ta Rabbii Rabbi bira jirti ta isinii immoo isin bira jirti. Akka amma duraatitti falmannee dhaadannee girgaa girgaara fedhetti buune warra taankii meeqa qabu feesbuukiin akka harcaafne sanitti har'allee taayitaa seente tana akka biyya kanaaf ta'utti akka ummata keenyaa ta'utti ka godhuu dandeenyu ani isin hin kijibu mootummaan isin haa kijibu. Ce'umsa kana bakkaan gahuudha humni kan jiru qeerroo kana humni kan jiru isin harka jechuudha. Akka humna isinii taanu yoo ka barbaaddan taate akka immoo nu hin bitamne beekaa namni jijjiirama namni jijjiirama rabbi malee namni jijjiirama kan maan har'a isin dura dhaabatu kun boru isinitti gad galuu danda'a. Bigaraatii dubbii waan biraati nullee akka kararraa ma'i akka dantaa teessan qofa gooftaan ummat gooftaan keenya ummata jedhamti lammaan gooftummaa keessan mirkaneessuu qabdan akkamitti mirkaneessu tokkummaa keessa cimina keessa bakka sirri irratti nu bira dhaabachaa bakka dogongora irratti nu dura dhaabbachaa tokkummaa yoo ka deemtan taate haga dhumatti ashkara keessan jabaa taanee itti deemna jechuudha ka onnee qabu sana gabricha jabaa yoo ammoo isin qoqqoodamtani namni siyaasaa akka naggaadee yoo ta'eef jumlaan gurgura yoo Gaafa gabaan ho'ite, gaafa gabaan, gaafa gabaan ho'ite, gaafa gabaan ho'ite jumlaan gurgura. Gaafa gabaan qorrite chirichaarotti seena. Gabaan Oromoo ho'ite jechuun tokkummaan Oromoo gaafa cime. Paartileen siyaasaa hoogganni siyaasaa waan Oromoo maraaf ta'uun as bahe. Gaafa isin immoo gosaan, amantiin, qe'een wal qoqqooddani shunkurtii fi goommana chirichaaroo isin godhatee isin gurgurata.